Nagaan Waaqayyoo bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa ta'u. Kun sagantaa barnoota ifa Kiristoos Baabil Institute yommuu ta'u, dilbata yeroo hundumaa sa'aatii tokkoof walakkaa irraa daqiiqaa muraasa haga daqiiqaa 35 yookiin 40 kan waliin barannu waa'ee barichaa fi teekinooloojii barichaa karaa mana macaafa qulqulluu yookiin immoo kolleejjii macaafa qulqulluu ifa Kiristoos Baabil Institute yommuu ta'u, dhaabbati keenya heddii bakkitti inni guddaan isaa hojjechaa jiru magaalaa Naqamtee yommuu ta'u, har'as kontiineesii magaalaa Naqamtee keessatti tireeningii obboloonni keenya warreen akka Guutuu, Amaanu'eel, Maalishii fi akkasumas Dr. Gammeen tireeningii hoteela Miilkomitti kontiineesii laatamaa jira. Namoonni achi jirtan kibxata dhufus sa'aatii 10 irraa qabee hoteela Miilkomitti tireeningiin kun waan gaggeeffamuuf akka irratti argamtan isiniin jechuun barbaada. Torbee darbee barnoota gurguddaa waliin barannee turre, kanaaf more focus kan hin godhu har'a ani addunyaa kaleessaa, addunyaa har'aa fi addunyaa boruu irratti waan ta'eef inni guddaan baga Waaqayyo isin jiraachisee guyyaa kanaan isin ga'e jechuun barbaada hunda keessan. Sababni isaa beekumsa gararraa, qabeenya gararraa, waa hundumaa gararraa nagaatu caala waan ta'eef inni guddaan nagaa ta'uu keessanitti gammada. Otoo gara barnoota keenyaa hin deemiin macaafa qulqulluu keessaa macaafa Ximootewos isa duraa 4:8 irraa akkas jedha. Nan dubbisaa maqaa Yesuusiin, namummaa foonii cimsuuf of qoqopheessuun jedha. Of qopheessuu otoo hin taane repeatedly of qoqopheessuun wanta muraasaaf nama gargaara. Nama Waaqayyoo ta'uudhaaf of qoqopheessuun jedha. Ammas of qoqopheessuuf of qopheessuun adda addadha. Garuu waan baay'eedhaaf nama gargaara. Jireenya ammaaf jedhee isa dhufuufis abdiin isuma keessa jira jedhee dubbata. Kutaa kana keessatti of qoqopheessuudha. Inni guddaan jireenya samiif jireenya lamaaf of qoqopheessuu double portion isa jedhuuf keessaa qaba. Kutaa kana keessatti namummaa foonii cimsuuf of qoqopheessuun only wanta muraasaaf nama gargaara. Nama Waaqayyoof of qoqopheessuun garuu wanta baay'eedhaaf akka nama gargaaru dubbata. Kanaaf more baabilikaalisa yeroo darbee waa'ee dargaggootaa irratti waliin barachuun keenya ni yaadatama. Kunis wantoota nuti irratti focus goonee waa'ee baranne waa'ee intarneetiiti. Qabxii muraasa irra deebi'uudhaaf torbee darbe keessa intarneetiin waggaa 60 har'aa akka uumameef bara 1961tti namicha Leonard Keylork jedhamuu fi imeeliinis immoo akkasumas nama Ray Thompson jedhamuun bara 1972 eega uumamee booda addunyaa intarneetii keessa akka galte. Kanaaf addunyaan through globalization addunyaa mandara tokko taate akka jirtu biyya keenya keessa
inni guddaan globalization keessa haa jirru malee nuti foolii isaa qofa keessa akka jirru har'a currently addunyaan parsentiin 59 akka interneetitti fayyadamtu. Kanaaf namooti biiliyoon 4.6 interneetii akka fayyadamanii fi waggaa tokko keessatti bara darbee qofaatti interneetii fayyadamuuf kan dabalan namoota miiliyoona 321. Kana jechuun almost guyyaa tokkotti namoonni 875 interneetii itti fayyadamuuf akka jiranii fi keessumaa har'a biyyoota keenya keessatti biyyoota guddatan keessatti babal'achaa kan jiru tajaajilli feesbuukii har'a namooti biiliyoona 2.7 yookiin immoo addunyaa tokko sadaffaan ishee feesbuukii akka fayyadamtuuf warreen akka wichaatii instaagiraamii fi kiwukii immoo namoota biiliyoonni tokko ol akka interneetii kanatti fayyadaman waliin baranneerra. Biyya keenya keessattis gaafa teenye ilaallu namoonni miiliyoona 21.14 ta'an interneetiitti akka fayyadamanii fi waggaa tokko keessatti kan inni ittiin dabalaa jiru namoonni 534 harka 2.6 namoonni interneetii fayyadamaa jiran akka dabalaa jiran waliin baranneerra. Kanaaf keessumaa namoonni umuriin isaanii waggaa 25 haga 34 ta'e namooti miiliyoona 3.8 ta'an Itoophiyaanonni har'a interneetiitti fayyadamaa jiru. Kanaaf interneetii guddaatti kan fayyadaman namoota biyyoota gurguddatanii otoo hin taane baay'een isaanii namoota biyyoota galaana qixxalamaanii yookiin immoo namoota aslaandir jiraatanidha. Sababni isaa achitti hojiiwwan gurguddaan akka hojjetamu waliin baranneerra. Kanaaf har'a interneetiin bifa kanaatiin addunyaa interneetii keessa jirti. Kanaaf akkuma beekamu har'a addunyaan kun interneetiin faayidaawwan harka 90 akka qabu, addunyaan interneetirraa baatee jiraachuu akka hin dandeenye fi har'a barachuudhaaf qorannoo gaggeessuudhaaf jireenya hawaasummaaf jireenya hafuuraaf akkasumas immoo wal arguudhaaf madda galiidhaaf interneetni baay'ee barbaachisaa akka ta'e. Kanaaf interneetii waaqayyo nuu kennee akkuma nama xaafiin isaa fi kennameetti interneetiin kennaa ta'e waliin akka tajaajilu kun har'as akka wal arginu kan godhe interneetiidha. Kanaaf internet has a lot of pros yookiin immoo prosii yookiin koonsii mataasaa akka qabu waliin dabarreera. Kanaaf har'a interneetiin addunyaa keessa jira adeemu kana keessatti miidhaawwan gurguddoo hedduu akka qabu waliin baranneerra. Kanaaf interneetiin keessumaa har'a qoraattii dhoqqee keessa akka ta'e dhoqqeen midhaan biqilchuuf akkuma fayyadamu dhoqqee kana keessa garuu qoraattiin dhokatee maqaa dhoqqeetiin kan nama waraanu hedduu akka ta'e bofa marga keessaa bofti marga keessaa marga daatee akka nama waraanu akkasumas immoo injiraan mataa keessaa mataa doowwattee yookiin immoo mataatiin ufa gugdee dhala namaa akka nyaattudha. Kanaaf har'a interneetiin faayidaawwan gurguddaa hedduu qaba. Dhaloota adda addaa walitti fideera garuu qoraattii dhoqqee keessaa ta'e kan dhaloota nyaachaa jirus interneetii mataasaati. Kanaaf nami xaafii qabu xaafii sana keessa qulleeffatee itti fayyadamuun dirqama akka ta'e. Kanaaf summiiwwan hedduun duuba dhokatanii akka jiran. Kanaaf har'a interneetii keessaa faayidaawwan miidhaasaa keessaa inni guddaan nuti yeroo darbe ilaalle keessaa inni tokko interneetiin har'a addikshinii ta'eera. Kanaaf addikshin jechuun har'a araada ta'eera. Akkuma araada tamboo, akkuma araada dhugaatiif araada biraa interneetiin addikshinii ta'eera. Qorannoo baay'een akka jiranitti internet addikshiniin harka 6 yookiin 6% irra ga'eera. Kanaaf keessumaa namoota baay'eedhaa keessatti namoonni baay'een ji'a tokko keessatti harki 25 internet addikshinii developii godhachaa jiru. Kanaaf namni tokko har'a akka addunyaatti sa'aatii tokkoof daqiiqaa 24 averejilii akka fayyadamu. Keessumaa biyyoota guddatan tokko keessatti immoo namoonni haga sa'aatii 14 akka fayyadaman continuously otoo walirraa hin kutiin kophaa isaanii mana keessa taa'anii akka fayyadaman. Keessumaa biyyoonni akka United Kingdom keessatti immoo they can use up to 10 hours. They can use up to 10 hours. And keessumaa Philippines wantoonni akkasii keessatti har'a wantoonni argaman yakka suukanneessaaf ajjeechaaf akkasumas immoo cubbuu adda addaaf fi interneetiin miidhaa dhaloota irratti fideera. Kanaaf har'a addikshiniitiin kan qaban namoota miiliyoona 420 addunyaarra akka jiran yookiin interneetii malee jiraachuu akka hin dandeenyeef ganama ka'anii kadhachuurra ganama ka'anii hojii hojjechuurra directly kan isaan deeman gara internet ilaallachuu yookiin email isaan ilaallachuu yookiin Facebook banachuudha. Kunis immoo it is totally said to be an internet based addiction. Qorannoowwan jiranis kana mul'atu. Gara biraa wantoota nuti qabxii muraasa ilaalle keessaa internetiin har'a daa'imman miidhaa jira. Keessumaa biyyoota Ameerikaa fi biyyoota gurguddaatan keessatti dhaloonni baay'een interneetii ilaalanii ijoollee isaanii
dirqisiisanii gudeeduudhaaf Ameerikaa keessatti barsiisonni isaanii barattoota daa'imman umurii waggaa 5 gadiif dirqisiisanii gudeeduuf sababa akka ta'e dhalooti baay'een maatiin isaaniillee akka ijoollee isaanii miidhan ijoolleen har'a baay'een ishee akkatti iskiriptoo qabatan akkatti dabtara qabatan barte otoo hin taane baay'een ishee kan bartu akkatti geemii taphatanidha moobaayilii taphatanidha abbaafaatis kan isaanitti gammadan ijoolleen isaanii akkatti geemii taphattu barbaadu malee akkatti iskiriptoo qabatan yookiin immoo akkatti dubbii waaqayyootiin guddifatan hin barbaadani maarree dhaloonni har'a iskiriptoo qabatee waan barre kun boru dhaloota bakka bu'ee dhaloota kana gaggeessaa jennee yoo yaannu dhalootaaf gaaffii ta'uu danda'a dhuguma dubbii waaqayyoo dhaloota fageessuu danda'a yoo jenne gaaffii guddaadha maarree ufaa ilaallu ka abboonnis haadholiinis ijoollee qabdan kana maal barsiisaa jirtu geemii barsiisaa jirtu moo barumsa barsiisaa jirtu macaafa qulqulluu dubbisiisaa jirtu moo ijoollee keessan geemii fiilmiitiin guddisaa jirtu maarree kan geemiitiin guddate geemii ta'ee hafa kan fiilmiitiin guddate fiilmii ta'ee hafa namni waanuma facaase haammata ganganama bade galgala arguun hin danda'amu maarree ijoollee kana qaruudhaaf abbooti akkasumas immoo ijoollee warra hangafaa obboloota keenya haa qarru nu immoo dargaggoonni har'a eessa jirra laati sa'aatii meeqa keenya intarneetii irratti kan dabarsinu hojiif intarneetii fayyadamna moo yeroo keenya gubuuf intarneetii fayyadamna gaaffii guddaadha kanaaf kun barnoota keenya torbee darbeeti har'ammoo intarneet addiction ilaashee miidhaan intarneetii keessaa inni guddaan har'a waliin ilaallu xiinsammuu yookiin immoo psychological impact of the internet ilaalla kanaaf keessumaa psychological impact of the internet focuses especially for youth and the children dargaggootaa fi akkasumas immoo daa'imman irratti dhiibbaa guddaa kan qabudha. Previously, it was thought that an internet has no effect on the psychological impact. Jedhee qorannoo lafa kaa'aa ture. Kanaaf internetiin psychologically yookiin immoo xiinsammuu irratti dhiibbaa hin qabu jedhee qorannoon hedduun lafa kaa'aa ture. Garuu har'a yeroo baay'ee wantoonni internetii irratti argaman baay'een isaanii dhugaarraa kan fagaatanidha. Far from the reality. Addunyaa dhugaarraa kan fagaatanii baay'ee fagoodha. Kunis immoo dhaloota baay'ee jireenya hawaasummaarraa gargar fageesseera. Namoonni baay'een jireenya hamma hawaasummaarraa kan fagaatan hawaasummaarraa gargar citanii xiinsammuun isaanii kan miidhaman har'a hedduudha. Maarree hariiroon jaalala maatii gidduullee hin hir'ate qaba. Kanaaf abbaa fi ijoolleef maatii gidduu firoomni jaalalli hir'atee namooti baay'een kan isaan irratti dipendi ta'an intarneetii irrattidha. Maarree namni waliin haasa'u namni waliin gammadu jiraare yeroo baay'ee namooti waliin argaman bonaaf mana kaafeetti illee gaafatanii ilaallu kan isaan haasa'an hundi isaanii tokkummaa haasa'u otoo hin taane inni kunis geemii mataa isaa sunis geemii mataa isaa. Kanaaf hundumtiyyuu waa'ee walii isaa haasa'u otoo hin taane waa'ee ofii isaa haasa'u taphni ta'eeru jiru hundumtuu moobaayilii isaa hundumtuu kompiitara isaa waliin ta'eera. Maarree har'a addunyaan kun addunyaa dhugaarraa fagaattee hawaasummaan badde keessa jira. Obbolaan haatiif abbaa jaalalli gaa'ela gidduus baay'een isaa diigameera. Dhalli baay'een dhaloonni baay'een saaxila ko'ummaatiif bahanii jiru. Dhugaa dubbachuuf har'a addunyaa jirru kana keessatti bakka jiru kana gaafan taa'ee ilaalu namoonni baay'een kan attan waliin jedhan hin jiru. Jaartii waggaa 80 jaartii waggaa 80 geemii taphachaa deemti. Maarree namni attan bultee namni nama kufe ol kaasuudhaaf yeroo hin qabu. Addunyaa yerootti harka wal qabdu keessaa baatee addunyaan ofiishee addunyaa self esteem yookiin immoo self confident irra kan geesse namatti fakkaata. Dhugaa dubbachuuf har'a barattoonni baay'een illee kan isaan intarneetii irratti sammuun isaanii xiinsammuutiin miidhameera. Barataan taa'ee barachuurra taa'ee qo'achuurra kan inni irra caalaa ittiin filatu intarneetii ilaaluudha. Kunis immoo maarree dhugaa dubbachuuf har'a waldaa kiristaanaa keessatti namoonni otoo dubbii waaqayyo lallabamuu kan intarneetii yookiin kan feesbuukii ilaallatan hin jiranire ni jiru. Addunyaan addunyaa intarneetii taate addunyaan addunyaa xiinsammuu keessa galtee jirti. Dhalooti baay'een eenyummaa isaaf safuusaa dagatee beekumsi isaas beekumsa intarneetii ta'e jireenyi isaas jireenya intarneetii ta'e jira. Dhugaarraa namooti baay'een fiilmiiwwan kana ilaaluudhaan fiilmiiwwan ejjaa tokko ilaalanii namoonni baay'een kan qaana'aniif jireenya gaabbii jiraatan lakkoofsan qabanii kun immoo dhaloota baay'ee warra kaan irraa fagaachuuf sababa guddaa ta'eera. Dhalooti baay'een eenyummaa isaaf safuusaa dagatee jireenya karaa hin taane irra waan deemuuf jireenya isaa intarneetii ta'eera. Maarree intarneetiin isa nu fayyadu keessaa akka fayyadamnuuf malee callifnee waan hundumaa walitti harree akka deemnuuf nuuf kenname miti. Inni guddaan har'a intarneetiin jireenya namaa keessaa emotion yookiin miira namaa miidha. Kunis wantoonni intarneetii irra argaman hedduun isaanii dhugaarraa kan fagaatanidha.
baay'een isaa kan agartan manni jiru jireenyi jiru lafa jiru hundumtuu kan biyyoota guddataniiti. dhalli namaa baay'een keessumaa biyyoota guddatan jiraatan fiilmiiwwan irraa ilaalanii intarneetii irraa ilaalanii ufii jireenya jiranitti hin gammadani. kanaaf jireenya isaaniif dhalooti baay'een abdii kutataadha. particularly peoples from developing countries becomes a loss of interest. abdii hin qabani, jireenya isaaniittis hin gammadani. they have a demand of low self esteem. kanaaf jireenya isaanii jiraachuu gararraatti jireenya biyyoota guddatanii jiraachuu barbaadu. kanaaf isa ofii jiraatan dhiisanii isa ofii argatan dhiisanii isa ofii argachuu hin dandeenyetti tarkaanfatu. dhalooti baay'een ofii biyya isaanii keessatti lafa isaanii keessatti jiraachuu gararraatti gara biyya biraatti imalanii jireenya sana jiraachuu barbaadu. dhugaa dubbachuuf jireenyi biyya kamiyyuu yoo ta'e biyya sanas biyya kamis yoo ta'e biyyi lafaa biyyuma lafaati. kana gaafan jedhu inni guddaan achi deemame as deemame wanti fiilmii irratti argamuuf wanti jiraatamu tokko miti. biyya kamis deemte lafa kamirras deemte jireenyi lafa kanarraa boqonnaa namaaf laatu hin jiru. kanaaf biyyi lafaa biyyuma lafaati. kanaaf biyya bakkeetti baqachuuf har'a saaxilamuu irraa kan ka'e namoonni baay'een galaanaan nyaatamaniiru. bineensaanis kan nyaataman hedduudha. gamoorraa kan darbataman biyyoota awurooppaa keessa arabaa keessatti hedduudha. hedduun isaanii jireenya dararummaa jireenya garbummaa kan jiraatan keessaa hedduudha. dhaloonni baay'een diivii guutanii biyya biraa bahutti gammadu. nan siin jedha obboleessa ko obboleetti inni raajiin siin jedhu biyya alaa biyya Ameerikaa miti yookiin biyya ati jiraachuu qabdu mootummaa waaqayyoo miti. Ameerikaan ishee tokko tokkas godhe biyya Ameerikaa jiraachuu moo biyya Ameerikaa dhaquu moo mootummaa waaqayyootti galuu sii wayya jennaan bitaatti galee lamaansaa dhabuu waan hin barbaanneef jecha anoo karaa Ameerikaa beetoo mootummaa waaqayyootti galee natti tolaa jetteef. kanaaf akka isheetti Ameerikaaf mootummaan waaqayyoo wal qixxeedha. kanaaf asiin baatee mootummaa waaqayyootti galuurraa karaa biyya Ameerikaa mootummaa waaqayyoo dhiyoo itti fakkaatee Ameerikaa keessa bahee mootummaa waaqayyootti gala jechuu barbaadde. namoonni baay'een isa samiis isa lafaa dhabuu hin barbaadani. jireenya isaanii wal fakkeessanii jiraachuu barbaadu. garuu isiniin hin jedha jireenyi biyya almaa kun jireenya garbummaati, jireenya gadaantummaati, jireenya qilleensa hin qabnedha. obboleessa ko obboleettii ko jireenya kee otoo hin jiraatiin biyya lafaa otoo hawwitu umriin kee akka hin deemne. addunyaa keessa gaafa jiraannu inni guddaan biyya kam jiraachuu otoo hin taane jireenyaan jiraachuudha. addunyaa keenya gaafa jiraannu nuuf hin taane jiruutu nuuf hin taane malee jireenyi nuu ta'edha. sababni isaa jireenyi keenya Yesuus Kiristoos isa qaraaniyo irratti dhiiga isaa dhangalaase waan ta'eef inni nuuf ta'eera. jireenyis gaafa jedhu Kiristoosiin bakka bu'a. lafarra gaafa jiraannu garuu jiruun nuuf hin taatu, jiruuwwan nuuf hin qixxaatu. har'a siif jireenyi sii ta'eera garuu jiruutu siif ta'uu dide. lafi kun immoo namaan guutu iddoo kamiyyuu jiraadhu waa tokko barbaada jettee garuu akka jireenya kee hin dhabne barbaada. inni guddaan lafa waaqayyo nama jiraachise jiraachuutu bareedaadha. waa tokko barbaada jettee waa tokko dhabuunis gaarii miti. maarree jireenya jiraannu keessatti gadaantummaa lakkaa'uu hin qabnu. har'a intarneetii ilaallee mana Ameerikaa ilaallee mana keenyatti gadduu hin qabnu, gaa'ela keenyatti gadduu hin qabnu, bakka jiraannutti gadduu hin qabnu, hojii gadduu hin qabnu. Ameerikaan Ameerikaadha, atis sabi Oromoo sammuu keeti, anis akkasumadha. kanaaf lafarratti kanafu hin jiru. waan biyya sana jiraatteef dafteen duutu waan achiifteef bara baraan hin jiraattu. nan jedha lafa waaqayyo siin jedhe jiraadhu rakkina hin qabu. ani siina'u karaa jallinaa, ani siina'u karaa dukkanaa. yoo waaqayyo ceeta jedhe ceeyi, yoo waaqayyo jiraatta jedhe jiraadhu. garuu inni guddaan kan barbaachisu bara dhumaatti Ameerikaa jiraattee mootummaa waaqayyo keessatti olaantummaa yookiin badhaasa hin argattu. inni guddaan lafa jiraattu jiraattee daaraa keessas jiraadhu. inni guddaan samiirraa jireenya bara baraa qabna nuti. Ameerikaan warqii irraan hojjetamne jireenya godaantottaaf rakkattootaa walitti qabamtee ijaaramte. anaaf si garuu samii irratti manni nu ijaarame warqeen meetii gararraasa jiraatu bara baraan jiraanna. achi kiraayin manaan jiru, dhabuun hin jiru, beela'uun hin jiru, daaruun hin jiru, rakkachuun hin jiru, dhimmi siyaasaa hin jiru, wal dhabdeen hin jiru. maarree isa qaxxaamuraa maaf ilaalta? ol gara olii ilaali. ijji kee gara Ameerikaa irra hin ta'in, ijji keessa isa mootummaa isaarra taa'u. maayes ያለብን በዙፋኑ ላይ ያለው ክርስቶስ ኢየሱስን ነው kan ilaaluu qabnu isa mootummaa isaarra taa'u ol ilaalla malee Awurooppaa Ameerikaan ilaallu. achi keessas gaaffii jira, achi keessas qormaata jira. intarneet addiikti goonee waan biyya lafaa hin hawwinu, waan biyya kamiyyuu hin hawwinu. biyya tokko gaafa biyya biraa deemtu qormaata chaapterii tokko fixxee chaapterii biraatti dabarte malee boqonnaa bara baraatti galte miti.
dhiphinaan biyyoota Ameerikaa keessaa kan gamoorra of darbatan lakkoofsan qabani maaliif yoo jette jireenyatu naan taane jedhu dhiphinarraa kan kee kan of ajjeesan hedduudha qilleensa naaf hin taane jedhanii kan of rukutan hedduudha kun hundumtuu intarneetiif fide kanaaf biyyoonni guddatan baay'een isaanii ofitti amanamummaa jireenya isaaniif maatii isaaniif gaa'ela isaaniif barnoota isaaniif konfiidensii hin qabani garuu wanti konfiidensii nu laachuu qabnu isatti waamamne jiraachuudha isatti nu waamamne jiraachuudha lafatti dhalanne jiraachuudha inni guddaan filannee dhalanne ton taane filatamne iddoo dhalachuu qabnutti dhalanne waaqayyo biyya kanatti si uumuun lafa kanatti si uumuun eeshiyaatti si uumuun Eurooppii Ameerikaatti si uumuun dogoggoree miti lafa uumamuu qabdutti uumamte kanaaf lafa uumamuu hin qabnettiin uumame jetteen waaqayyoon hin komatiin sababni isaa iddoo uumamuu qabdutti jiraattee dabarta iddoo kamiyyuu jiraadhu bifa kamiyyuu jiraadhu qabeenya kamiyyuu jiraadhu barri lafarraa kan kee miti dabartee bara baraan jiraatta kanaaf intarneetiin inni guddaan jireenya walitti dhufeenya hariiroo namootaa uumeera irratti dhiibbaa guddaa fideera akkuma sila dubbachuuf jedhe sababa intarneetiin namni mana keessaa waliin haasoo dhibeera tokkummaan dhibeera wal waamuun wajjin haasuun buna waliin dhuguun dhibeera abbaa fi haadha manaa gidduu haadha manaaf abbaa manaa gidduu jaalallitti baratti laafe keessa jirra namni waliin haasoo hin jiru dargaggoonni yeroo baay'ee hundi isaanii maajoritiin isaanii kopha galeessa ta'aniiru ofiif kan jiraatan malee namaaf kan jiraatan yeroo hin qabani maarree dhugaa dubbachuuf namoonni baay'een isaanii biizii ta'an jiraniire addunyaan irraa addunyaatti firri awwaallatu bira dabarteetti firri awwaallatu dhiisee namni hundumtuu waan biizii ta'eef firri isaa baay'een gaafa du'u mana qophaa'aa yookiin mazzagaajaa beetituu fira isaa awwaaluu fi jalqabe sababni isaa namichi biiziidha qorannoodhaan biiziidha hojiidhaan biiziidha dhaloonni baay'een fira isaanii baratti awwaallachuu dadhaban keessa jirra baratti lammii isaanii awwaallachuu dadhaban keessa jirra gadda guddaatu dhaloota keessatti jira summii dhaloota keessatti jira sababni isaa the world is yeroo baay'ee addunyaa biizii taatetti addunyaa biizii taate kun immoo biiziin kun immoo jecha haleluyaa seexanaati dhalooti baay'een intarneetii baay'een hojii baay'een mind control godhee jira maarree har'a sanaaf si sammuu kee maaltu control godhe laati nuni warra sammuun keenya control ta'u otoo hin taane addunyaa warra control godhudha haalonni control nu gochuun jalqaban wanta akka warqee meetii dhufee darbu kun sammuu keenya maayindii keenya control gochuun hin danda'u sababni isaa sammuun keenya sammuu Kiristoos waan ta'eef dhimmi addunyaa sammuu keenya control gochuu hin danda'u har'a yeroo darbe tokko gaazexaan meedikaal jedhamu waa'ee dubartittii aaktarii fiilmii tokko barreessee ture dubartittii aaktar fiilmii kun Abit Viikeres jedhamti Abit Viikeres addunyaarra guyyaatti deeggartoota hedduu karaa sooshaal miidiyaa hedduu qabdi guyyaatti namoota 1000 wajjin wal barti maarree akka addunyaatti firoota hedduu qabdi turte garuu ollaata ishee wajjin namoota wajjin jiraattu hariiroon qabdu hariiroo maatii ishee kutteetti hariiroo amantaa ishee kutteetti hariiroo warra dhiyoo kuttee warra fagoo wajjin wal baraa adeemti garuu akka tasaa guyyaa tokko duute kanaaf duute kan isheen argamte garuu ji'a 6 boodadha agartee lammii koo namni baay'een fira hedduu qabaachuu dandeessa akka keetti isheen 1000 hedduu qabaachuu dandeessi gaafa isheen onlaayinii irraa baddu namni duute isheen beeku garuu kan isheen beekamtu onlaayinii irraa baddeedha maarree anis otoon borga nama badee onlaayinii irraa badde jedhu malee maal taate kan naan jedhu hin jiru inni guddaan macaafni qulqulluun akkuma namni namaaf qoricha jedhu namni namaaf qoricha kan fagoo arguurra kan uf jalaa arguu dirqama obboleessa kee nama haaraa Ameerikaa jirutti gammaduu kee irra obboleessa kee cinaa jirutti gammaduu kee bareeda dhaloota si bira jiranitti gammaduu kee bareeda dubartiin Abit Viikeres jedhamu namoota 1000 hedduu qabdi gaafa duute ishee dhagahamu namoonni 16,000 ol ta'an daqiiqaa muraasa keessatti waa'ee du'uu ishee gabaasanii firoota ishee turanii hiriyoota ishee turanii garuu kan isaan argan duute ji'a 6 booda ture kanaaf namni inni fagoo du'a siin oolchu namni inni fagoo yaalii sin gargaaru sin deeggaru kan si deeggaru lammii keessa si bukkeetiin ollaa keetiin kanaaf fira kee yookiin lammii kee duwwaa obboloota kee duuka hariiroo hawaasummaa qabaadhu yoos ati dhalootaaf taata inni fagoo jireenya kee argu kan jireenya kee argu isa si cina jirudha kanaaf namoonni baay'een har'a addunyaa jirru kana keessatti jireenya ko'ummaatti jiraachaa jiru inni guddaan
inni guddaan namni baay'een sammuunsaa har'a waan haaraa arguutti malee waan duraatti hin gammadu. Waldaa kiristaanaa keessallee tajaajila hamma fe'e bareedu dubbii waaqayyo lallabu itti gammaduu dhiisanii namni haaraan yoo dhufe itti gammada. Sammuun namaa waan haaraatti gammada. Garuu wanti beekamuu qabu Kiristoos Yesuusiin kan qabu hundisaa uumama haaraadha. Dhaloonni baay'een garuu eenyummaa isaa kana dagatee jira. Kanaaf namoonni baay'een jireenya isaanii keessatti jireenya ko'ummaa jiraatu. Akka qorannoon muraasni jedhutti intarneetiin yookiin immoo sooshaal miidiyaa jireenya ko'ummaa balleessa jedhamee ture. Garuu wanti hubatamuu qabu jireenya ko'ummaa it release for temporary only. Jireenya resolve ta'e laatu. Namoonni baay'een jireenya ko'ummaaf jireenya dhiphinaa keessa jiraatu. Sababni isaa nama barbaadan san argachuu waan hin dandeenyeef jireenya dhiphuu guddaa keessa jiraatu. Kanaaf Ameerikaa keessatti waggoottan 50 intarneetiin dhufe keessatti namoonni kophaaf dhiphinaan jiraatan harka 150 oliin dabalanii jiru. Har'as intarneetiin namoota baay'ee ko'uma galeessa yoo godheyyuu jireenya kophaa jiraachaa jiru. Jireenya dhiphinaa keessa jiraachaa jiru. Jireenya gaaffii keessa jiraachaa jiru. Jireenya rakkinaa keessa jiraachuu jiru. Intarneetiin sammuu koo jireenya koo kontrool gochuu qabu. Anatu intarneetii kontrool gochuu qaba. Intarneetiin natti fayyadama ta'uu hin taane baran natti fayyadama ta'uu hin taane guyyaan natti fayyadama ta'uu hin taane anatu guyyicha irratti mo'uu qaba. Anatu guyyicha irratti bituu qaba. Anatu baricha irratti bituu qaba. Malee har'a addunyaa kopha galeessa taatetti gaafa waldaa kiristaanaa deemtu gaafa mana kee keessa jiraattu gaafa waliin tarkaanfattu maarree atis ko'uma jiraachuu dandeessa ta'a. Kanaaf jireenya hawaasummaa kee diigamuu qabu. Hawaasa duukaa lamni jiraattu duukaa hariiroon kee jabaachuu qaba. Hariiroon koo jabaachuu qaba. Inni gara biraa har'a intarneetiin miidhaan ni fidu keessaa dhukkuboota xiinsammuutiif sababa ta'edha. Kesuma, this is important mostly for the causative agent of different psychiatric disorder, particularly for the depression, for the anxiety, and the so low general self-esteem. It is sababoota guddaa ta'an keessa har'a tokko intarneetiidha. Har'a addunyaa jirru keessatti intarneetii wantoota miidhaa fidan keessaa inni guddaan general anxiety disorderidha. Har'a anxiety disorderiin dhaloonni baay'een fiilmiif intarneetiiwwan ilaalanii jireenya dhiphachaa keessa jiraatu. Gariin isaanii immoo dhukkuba panic disorder jedhamuun attack godhanii wantoota ilaalaniin anis nan du'a anis nan bada jechaa sammuu isaanii oolu. Kanaaf yeroo baay'ee dhalooti baay'een kun panic attacking disorderiin attack ta'aa jira. Gariin isaanii immoo dhukkuba obsessive compulsive disorder jedhamuun attack ta'aa jiru. Obsessive compulsive disorder jechuun gaaffii dhufuu furmaata laachuu jechuudha. Har'a baay'een isaanii dhalooti baay'een dhukkuba obsessive compulsive disorder yookiin OCD develop godhu. Sababni isaa namoonni baay'een uffata warra adii uffachuu jaallatu. Uffata warra adii ilaalanii uffachuu jaallatu. Kanaaf uffati isaan uffatan biyya Ameerikaatii ilaalanii, aktarii ilaalanii, taphataa ilaalanii, nama ilaalanii uffatu. Gaafa magaala bahan uffatichi akka namichichaa naannoo sanatti argamuu dhiisuu ta'uu danda'a. Faashinii namichaa ta'uu dhiisuu danda'a. Hin jibbisiisa galanii uffata sana jijjiiru. Kophee jijjiiru, tiishartii jijjiiru. As geeddaru, achi geeddaru. Rifeensa mataa akka sirreessu, boros akka sirreessu. Sababni isaa han namichaa fakkaachuu dhiisuu danda'a. Rifeensa mataa akka nama faranjii tokkotti sirreessu, mataan keenya mataa faranjii ta'uu hin danda'u. Uffati keenya uffata faranjiin ta'u. Kanaaf yeroo hundumaa dhiphina keessa jiru. Life is copy paste. Kanaaf dhalooti baay'een guyyaa hundumaa obsessive compulsive disorder keessa kan jiran hedduu isaaniiti maarre. Obsession and compulsion is a great disorder particularly for the anxiety disorder particularly in current scenario. Har'a obsessive compulsive disorder kun dhaloota hedduu keessatti faashinii follow godhan argachuu dhabuun isaanii sammuu baay'ee jeeqa. Maarree uffata isaanii jijjiiru, kophee isaanii jijjiiru. Deemsa isaanii jijjiiru, tarkaanfii isaanii jijjiiru. Har'a uffata citaa uffatan hannamichaa fakkaachuu dhiisuu danda'a. Ni geeddaru, bor tiishartii jiran ni jijjiiru. Rifeensa mataa sirreessan ni jijjiiru. Sababni isaa ati namicha ta'uu hin dandeessu. Yoo fakkeessite immoo daannootti miizaatti akka sana fiirsii gochuu dhiisuu danda'a. Kun immoo dhaqee jijjiiru, shakkuu dhiphachuu fide. Kun immoo obsessive compulsive disorder fideera. Har'a immoo dabalataan immoo post traumatic stress disorder kan jedhus fideera. Post traumatic stress disorder jechuun namoonni baay'een guyyaa fiilmii ilaalanii, horror fiilmii ilaalanii halkan abjuutiin lolamaa jiru, halkan dhiphachaa jiru. Kun immoo dhaqee dhukkuba post traumatic stress disorder yookiin immoo PTSD kan jedhu develop godhu.
guyyaa arganii halkan baay'ee dhiphatu guyyaa laalanii halkan baay'ee rakkatu abjuudhaan kan weeraraa bulan arribaa kan dammaqaa jiranis hedduudha because of PTSD yookiin post traumatic stress disorder namoonni post traumatic stress disorder jedhu kun jedhamu kana qaban namoonni takka balaa konkolaataatiin nama dhume yoo argan lammataa konkolaataa arguun barbaadani maarree dhukkubi kun sarra namoota intarneetii fayyadaman keessatti fiilmii ilaalanii horror fiilmii nama dhiiga dhangalaasu gaafa argan halkan dhiiga isaanii dhangala'u argu halkan dhiigi isaanii yeroo itti dhangala'u kana dhiphina guddaa keessa jiru abjuudhaa ka'u hirribaa dammaqu Thus, currently PTSD is common. Inni gara biraa dhaloonni baay'een depressionii keessa galu. Depressionis yookiin dibbirti inni jedhamu kun loss of interest and loss of hope dha. Dhalooti baay'een sababa jireenya jiraatanii ka'anii isaan jibbisiisa. Kan nama arganii, kan ollaa arganii, kan fira arganii, kan isaanii isaan jibbisiisa. Kan dhiphina keessa arganii, kan jireenya isaanii jibbisiisa. Karaa isaanii jibbisiisa. Bara isaanii jibbisiisa. Kanaaf inni gara biraa har'a addunyaan jiru keessatti qorannoon Isfaans Yuunivarsiitiitti gaggeeffame tokko akkas jedha. Qorannoon on Journal of Medical Research irratti maxxanfame tokkos akkas jedha. Effect of psychiatric symptoms on internet addiction disorder. Barattoota 250 irratti maxxanfame irratti haalota kana keessatti wantoota hedduu lafa kaa'eera. Keessumaa har'a effect of psychiatric disorder kun dhukkuboota hedduuf akka lafa fixu kaa'eera. Kanaaf keessumaa akka inni jedhutti namoonni barattoota kana keessa Isfaans University irratti gaggeeffame keessatti on randomly selected 250 students it caused somatization. Somatization kunis immoo most probably it is an experience of or the communication of psychological symptoms that shows illness or injury but are not explained in terms of some general medical condition. They are not explained in some general medical condition. Kanaaf barattoota sana keessa harki 22 somatization develop godhu. Barattoonni harka 44 immoo sensitivity develop yommuu godhan namoonni harka 29.6 immoo depression develop godhaniiru harki 66 immoo sodaa guddaa keessa jiru. Kanaaf inni kunis immoo dhaqee maal fide it causes a phobia. It causes a phobia. It causes a phobia which is difficult to treat and it causes the psychosis. It can also cause 8.4% have a great effect on the psychosis, a psychosis which is difficult to treat, in case of most probably paranoia. Kanaaf dhaqee internetiin dhaloota keessatti illee inni guddaan kan inni fiduu danda'u maraatummaa fiduu danda'a. Kanaaf inni guddaan maraatummaa fiduu danda'a jechuudha. Kanaaf dhumarratti especially somatization which can cause particularly affective disorder and the somatoform is the great challenge. Maarree dhalooti kun har'a eessa jirra? Bara kam keessa jirra? Karaa kam keessa jirra? Of ilaaluun dirqamadha. Kanaaf maraatummaa yeroo malee, dukkana yeroo malee, bara yeroo maleetti fiiguu hin qabnu. Wanti nu fayyadu hundumtuu gaarii fakkaata garuu kan boollanuuf qotu dargaggoota keenya xinnaa guddaa keenya nyaatu hedduudha. Otoo jirra jennu akka hin nyaatamne Waaqayyo nu haa gargaaru. Xaafii qullaa'e keessaa kan nu barbaachisu keessaa filanna malee intarneetii fayyadamna jennee dhaloota keenya maraatummaatti galuu hin qabnu. Interneetii keessaa isa nu fayyadu yeroo nu fayyadu waan barbaachisu fayyadamna malee yeroo keenyaaf umurii keenya irratti gubuu hin qabnu. Bara keenya irratti gubuu hin qabnu. Karaa keenya irratti gubuu hin qabnu. Inni gara biraa miidhaan qorannoomti akkasuma plus waan irratti geeffame tokkos it can cause depression, attention deficit hyperactivity disorder, anxiety, and it also cause social isolation and low self-esteem akka fidu lafa ka'a. Inni gara biraa interneetiin miidhaan inni fidu keessaa beekumsatti gufuudha. Egaa addunyaan irraa sababa interneetiin beekumsaan waan guutuutti fakkaata. Garuu har'a addunyaa jirru kana keessatti addunyaan interneetiin addunyaatti beekumsa dabale otoo hin taane beekumsa dhiphise. Akkuma beekamu interneetiin waa barachuuf, waa qorachuuf, waa argachuuf karaatti informationii daddabarsaniin bu'aa guddaa fideera. Garuu inni guddaan har'a % 95 ol barattoonni yuunivarsiitii kolleejii interneetiitti fayyadamaa jiru. Madda beekumsaati. Garuu beekumsa irra ta'aa jiru baay'een isaaniitis plagiarism yookiin immoo copy pasteedha. Beekumsa namaa malee keessumaa biyyooti guddatan baay'een isaanii beekumsa warra copy paste yookiin immoo kan warra adii yookiin immoo kan warra gurguddataniitti fayyadamu. Dhaloonni baay'een internet dependentidha. Homaa beekumsa sammuu isaanii keessaa kan hin qabne keessumaa particularly biyyooti guddataa jiran kun hirkattoota beekumsa warra adii taaneerra.
sababni isaa nuti ofii keenya akka waa uumuu hin dandeenye akka waa hojjechuu hin dandeenyetti waan hundumaa barachuuf qo'achuuf qabxii argachuuf kan nuti itti fayyadamnu googilii fayyadamna yookiin intarneetii fayyadamna. Har'a barataa baay'een akka waa uumuu hin dandeenye akka waa hojjechuu hin dandeenye beekamaadha. Riisoorsii hin qabnu qabeenya hin qabnu akka waan uumneef laabii hin qabnu akka waan hojjennee nu danqa. Garuu dhugaa dubbachuuf har'a sammuun keenya banamnaan waan meeqa hojjechuu dandeenya. Sababni isaa beekumsa malee qorannoo malee Afrikaa keessaa baala biqiltuurraa wantoota jiranirraa qonnaarraa ikoonomiksiirraa yookiin immoo haalota jiranirraa akkasumas injiinaringii irraa dhalooti waan hedduu uumaa turani. Har'a dhaloonni waa uumaa jira lakki. Sababni isaa beekumsi argamu barumsi baratam hundumtuu wanna gaggabaabaa intarneetii irraa argamudha. Hundumtuu kan ofiisaa kan namaa kan ofiisaatti fayyadama. Kanaaf waa sammuusaa keessa hin jiru. Waan hundumtuu waa baruu waa laaluu yoo barbaade gara sarchiitti fiiga. Gara sarchii irra googilii irra barbaadutti fiiga. Sammuu keenya keessa duwwaa goonee hundumtuu sammuu keenya googilii irra keenyeerra. Maaree dhaloota nanaa sammuun keenya googilii caaluu qaba. Sammuu keenya googilii irra fagaata. Sababni isaa googilii harka namaa tuume sammuu keenya harka waaqayyo tuume. Kanaaf nuni har'a addunyaa jirru keessatti immoo inni guddaan inni kaan sooftiweerii uuma inni kaan waa uuma nun immoo isa uumameyyuu wallaalaa jirra. Sababni isaa hirkattoota taane waaqayyo jireenya hirkattummaa keessaa nu baasu sammuu hirkattummaa keessaa nu baasu. Nuni hirkattoota kam miti nuti dipendentii kamiyyuu miti. Sababni isaa inni Kiristoos uf danda'e nu jiraachisee inni Kiristoos uf dandeenye akka jiraannuuf karaa nuuf ta'a bara nuuf ta'a jireenya nuuf ta'a abdii nuuf ta'a. Kanaaf har'a barattoonni baay'een namni kitaaba dubbisu hin jiru. Kitaaba laayibireerii galee namni dubbisu muraasadha. Sababni isaa hundumtuu handaawwatii isaatti paawerpoointii isaatti googil poointii isaatti herregata waan ta'eef achirratti dipendentii taaneerra. Beekumsa gadi fagoo dhaloonni kun qabaa yoo jenne har'a beekumsi fagoon hin jiru. Dhalooti baay'een duudhaasaa safuusaa eenyummaasaa hin beeku. Har'a akka afaan Oromootti kitaaboleen hafuuraaf kitaaboleen foonii biyya lafaa aadaa barsiisan safuu barsiisan hedduun maxxaniiru. Dhaloota meeqatu kitaaba fuula lama dubbisa yoo jenne hin jiru. Dhaloonni keenya har'a dhaloota irra fiigaa jirrudha. Waan xinnoo fiigaa jirra, waan xinnoos qabannee jirra, sammuu xinnoon fiigaa jirra. Maarree har'a FB irra kan fayyadaman hedduudha. Laayik gochuu malee barreeffama dheeraa kan fayyadamanis hin jirani. Eenyutu barreeffama dheeraa dubbisa. Har'a beekumsi keenya waan irra keessaa waan beeknu itti fakkaate waan xinnoo qabannee jirra. Kitaaba guddaa namni dubbisu hin jiru. Kitaaba guddaa namni dubbisu hin jiru. Maarree intarneetiin beekumsa bal'ise moo beekumsa dhiphise jennaree intarneetiin beekumsa bal'ise osoo hin taane wallaalaa nu godhe. Waaqayyo wallaalaa akka taanu hin barbaadu. Guyyaa guyyaadhaan beekumsi keenya akka gabbatu barbaada. Sammuun keenya nyaati akkuma nyaatiif dhiigi keenya akkasumas immoo foon keenya akka buddeenaaf nyaataaf daabboodhaan gabbatu sammuun keenya dubbisuudhaan gabbachuu qaba. Beekumsaan gabbachuu qaba. Dhaloonni kun dhaloota waan xinnoo irratti laayinii xinnoo irratti otoo hin taane inni sooshaal miidiyaa dubbisus safuusaa bal'isee dubbisu. Macaafa qulqulluu har'a eenyutu dubbisa laati? Namoonni baay'een macaafa qulqulluu hin dubbisan. Inni dubbisus caqasa tokko dubbisa. Maarree boqonnaa tokko yoo dubbisne maal nutti fakkaata? Dhalooti baay'een har'a addunyaa jirru keessatti barattu wangeelatti qaana'an keessa jirra. Qaana'anii waldaan naqan hundumtu soofti koppii ta'eera. Haardi koppii namni baatee deemu hin jiru. Kanaaf waldaa dhaquudhaaf namni macaafa qulqulluu baatee deemu hin jiru. Akkas egaa Kiristoos Yesuus dhiiga isaa namoota hundumaa keessatti qullaasaa baatee dhiiga isaa qaraanii irratti dhangalaase natti hin qaanofne. Ani garuu macaafa qulqulluu Kiristoositti hin qaana'u. Inni qaraanii irratti dhiiga isaa dhangalaase anaaf jedhee jireenya bara baraaf na qopheesse. Qullaasaa namoota keessatti qaana'e garabame anaaf qaana'e anatti hin qaanofne. Ani garuu Kiristoos Yesuusin dubbii jireenyaa baadhee deemuutti hin qaana'u. Namni dookimentii biyya lafaa baata, taabileetii baata, kompiitara baata. Ani jireenyatti baachuutti hin qaana'u. Wangeela baadhee yoon deeme anaaf kabajadha malee salphina miti. Namoota baay'eetti faashinii isaa faashinii darbaa ta'u fakkaata, gadaantummaa fakkaata. Warra jireenya qabaniif garuu olaantummaadha. የእግዚአብሔር ቃል የክብር ቃል ነው. Inni kun macaafa qulqulluudha. Macaafa qulqulluutti hin qaaneen guyyaa tokko macaafni sitti qaana. Waanuma safarte hammatta. Obboleessa obboleetti ko macaafni qulqulluun dubbiin jireenyaa isatti keessaa nyaattudha. Beekumsa achi keessa jira. Qabeenya achi keessa jira. Firra achi keessa jira. Lammiin achi keessa jira. Milkaa'inni achi keessa jira. Ameerikaan achi jira. Irooppii achi jira. Iskoolaashippiin achi jira. Digiriin achi jira. Maastarsiin achi jira. Gaa'illi achi jira. Waan hundumtu achi keessa jira. Kanaaf beekumsi keenya dhiphachaa deeme intarneetiin. Nuni garuu barannee guddannee warra beekumsi keenya broad bal'achaa deemu malee beekumsa dhiphaa fudhannee ka'uun barbaannu.
maal beekumsa xinnaa kitaaba mee haa dubbisnu macaafa qulqulluu haa dubbisnu kitaaba barnoota keenya haa dubbisnu kitaaba aadaa keenya haa dubbisnu kitaaba safuu keenya haa dubbisnu kitaaba barnoota keenya haa dubbisnu beekumsa keenya haa bal'ifnu wanta xinnoo irratti namannu kanaaf googilii irratti namannu googilii harka nama uume irratti namannu nuni warra dabarree googilii caalu dhaloota hojjennu ta'uu qaba be an influential garba eenyuun ta'in obboleessa ko garba beekumsaan ta'in ati beekumsi kee addunyaa haa garboofatu warra kaan irratti namaniin beekumsi intarneetii kana guyyaa tokkotti bada inni sammuu kee keessaa garuu hin badu dhalootaaf dabarsi beekaa ta'i balballi sirratti banamuu qaba waaqayyo bara keessa naa eebbisu jireenya keessa naa eebbisu nagaan hunduma keessan wajjinaa ta'u waan dhaggeeffattaniif guddaas kabaja dhumarratti garuu ergaa tokko qaba barreemma keessa jiru bara dhumaati guyyoonni kun guyyoota dukkanaadha macaafni qulqulluunis baroota jiran bitaa dheera fuuldurri keenya gaafa laallu bara gaarummaan fakkaatu barri dhufuu kunis bara gaarummaan fakkaatu dhaloota keenyaaf bara gaariis miti saba keenyaafis bara gaarii miti dhiigi dhangala'oo kun waan salphaa fakkaata dhiigi dhangala'oo riippi jechuun salphata garuu lubbuun qabeenya waaqayyooti waaqayyoo kan hin lakkaa'u gamoo kee miti beekumsa kee maastarsii kee digirii kee phd kee miti hoolaati qabdu sangaati qabdu lakkaa'u waaqayyo gaa'elati qabdu lakkaa'u waaqayyo dhimmi waaqayyoo dhimma lubbuuti kanaaf fuulduratti kennettis wanti argamaa jiru dhiigi dhangala'aa har'a dhangala'aa jira kanaaf lafa keenya waaqayyoon haa kadhannu natti dhagahama lubbuun tokko fuula waaqayyootti meetii warqee meeqarra caalti inni kaan garuu dhiiga dhangalaasa maarree jawween dhiiga dhangalaasu lafa keenya irras jira borus dhangalaasuuf jira dhaloota keenyaaf haa kadhannu natti dhagahama lubbuun darbu natti dhagahama otoo barataan karaatti dhangala'u natti dhagahama daa'imni yeroo karaatti du'u natti dhagahama yeroo abboonni keenya manguddoonni keenya karaa ga'uu qaban otoo ga'uu karaatti hafanii natti dhagahama badisa ta'uuf maarree badisi kunis hin dhaabanne boruyyuu itti fufa ta'uun isaa barichi bara dhumaa waan ta'eef jawween karaa namootaa goree dhiiga dhangalaasaa jira nun immoo karaa ta'uu hin qabnu baricha beekuu qabna kiristoos yesuusin araara gaafachuu qabna nagaa lafa keenyaaf ta'uu qaba dhaloota keenyaaf ta'uu qaba nuni warra hidhii xuuxutu hin taane gara waaqayyootti waamnee warra dhaggeessifachuuf dandeenyudha kanaaf kiristoosin hin xaraalleen isuu dammoo isa maanaan isa waammannaa inni immoo nagaa lafa keenyaaf ta'uu qaba dargaggeessi keenya dhiigisaa dhangala'uu qabu guddaa keenya dhiigisaa dhangala'uu qabu sabi keenya dhiigisaa dhangala'uu qabu inni guddaan baanee lollatoo hin taane meeshaan nurra jiru dubbiin nurra jiru addunyaa kana tarkaanfachiisuu danda'a lafeen kee hojii hojjeta jireenyi kee hojii hojjeta maarree lafa keenyaaf haa kadhannu kaa du'i nama tokkoyyuu jireenya kamiif hin laatu anaan natti ulfaata fuuldura keenyas dukkana waan ta'eef isa ifu kiristoos yesuusin haa kadhannu isiniin jechuun barbaada torbee gaarii isinii hawwa torban dhufus waa'ee intarneetiin dhugaa irraa nama fageessuuf addunyaaf dhugaa intarneetii bara ammaa kana waliin laallaa waaqayyoon akka kadhattan lafa keenyaaf akka kadhattan ifa akka taanu sababni isaa ashaboo akka taanu hin barbaada kaayyoon keenyas kanadha inni guddaan ashaboo xinnoo isheetu nyaata hedduu mi'eessa xinnooma keenyatu addunyaa mi'eessa addunyaa sirreessa kanaaf hundumtuu ashaboo akka ta'u hin barbaadina ashaboo xinnootu warra kaan mi'eessa be a salt and a light be a light and your light should be glorified unto the end of the earth kanaaf ammoo dhuma biyya lafaatti yookiin amma daarii lafaatti haa ifu ashaboo xinnoo barbaachisa ifa xinnoo barbaachisa nami lamas nami tokkos biyya keenya jijjiiruu hin danda'a saba keenya jijjiiruu hin danda'a nama oromiyaa Itoophiyaa addunyaa kan jijjiiru garuu si ta'uu qaba ana ta'uu qaba eenyurraa harkan eegiin mootota irraa harkan eegiin sababni isaa kiristoosiin yaallee waan hundumaa gochuu danda'a harki waaqayyoo si wajjin jira beekumsa kee ilaaliin qabeenya kee ilaaliin dubbii kee ilaaliin isa raajiin siin jedhu isa beekaan siin jedhu otoo hin taane isa kiristoos siin jedhu dhagayi inni namni raajuu karaatti hafuu danda'a inni namni dubbatu karaatti hafuu danda'a
gurri kee ijji kee Kiristoosiin ilaalu yoo isa ilaalte deebitee qaaniidhaan ijji kee rafan ilaalu isa laalee isa waammate kan qaanee hin jiru gaaffiin jiraachuu danda'a dhabuun jiraachuu danda'a beelli jiraachuu danda'a nuni garuu rakkina keessa dhaabbannee dhugaa dubbannaa dhaloota keenyaaf furmaata finnaa addunyaaf furmaata finna buddeenaaf hin waamamne sadarkaa barumsaa hin waamamne gamoof hin waamamne sababni isaa addunyaanuu qabeenya keenyadha kanaaf qabeenya keenya akka qabeenya keenyatti lakkaa abbaa keenya wajjin hojii hojjenna abbaan keenya isa samiif waaqa uumedha Jesus is the president of the world you are the child of the God and you will be the vice chancellor of the God bakka abbaa taane mucaatu biyya bushaa ati mucaadha Kiristoos ittaantee vice presidentii addunyaa kanaati dhimmi hafuuraa ilaallata dhimmi foonii ilaallata kan Awurooppaa kan Ameerikaa kan Eeshiyaa kan ardiilee torbaa na ilaallata kan addunyaa jijjiiru ana si malee ofii addunyaan hin jijjiiramtu gurguddootarraa hin eegin harki sirra jiru uleen sirra jiru uleen Musee kanaan addunyaa kana takkaatti gab goona kanaaf jallinni otoo ani jiru otoo ati jiru hin raawwattu hojii dukkanaan diigna hojii illuminaatiin diigna hojii 666 diigna hin ifna warra dukkanaa itti immoo ifa baafna karaa keenya dhalootiin tarkaanfatu kanaaf nuyi waan xinnoo fi waamne waan guddaadha mul'ati keenya gama hamma gamana haga ga'uudha utoon taane addunyaa kan marsu ta'uu qaba eebbifama guddaa sin jaalladha ayyaanni waaqayyoo jireenya keessan wajjinaa ta'u bara keessan wajjinaa ta'u I wish a good weekend, a good praying time, a good blessing time for you, for your family, for your neighbor, for country, good placement, good peace for our country, for our nation. Have a good time. Stay blessed. Amen.